Morkii Champions League Awurooppaa bara kana kilaboota 36 kan eegalan yoo ta'u, kilaboonni 20 liigicha keessaa gaggeeffamuun morkii kilaboota 16 qofatti kan hafedha. Morkiin kilaboota 16 guyyaa kaleessaa itti fufuun kan taphatame yoo ta'u, guyyaa kaleessaas morkiin injifatanii darbu taphoonni 4 kan taphatamedha. Tapha guyyaa kaleessaatiin Kilab Buruuj meedaa ofii irratti Aston Villa simachuun meedaa ofii irratti 3-1 kan injifatamedha. Aston Villaadhaaf goolii jalqabaa taphataan gana 27 lammii Jamaayikaa Leon Bailey deeqaa sadaffaa irratti yoo galchu, Brandon Marshall deeqaa 82 irratti goolii lammataa yoo dabalu, akkasumas taphataan gana 29 lammii Spain Marco Asensio deeqaa 88 irratti galcheen Aston Villa guyyaa kaleessaa 3-1 injifate. Kilab Buruuj gara marsaa ittaanutti darbuuf yeroo dhufu yookiin immoo guyyaa roobii meedaa Aston Villa irratti garaagarummaa goolii lamaatii fi sanaa oliin yoo injifate qofaadha. Garaagarummaa goolii lamaatiin qofa injifata yoo ta'e peenaalitiin kennamee fi isaan keessaa warroonni hedduu galchan gara marsaa ittaanutti kan darban yoo ta'u, garaagarummaa goolii lamaatii oliin injifata yoo ta'e garuu kallattumaan gara marsaa ittaanutti kan darbudha. Tapha morkii mo'atanii darbuu Champions League Awurooppaa guyyaa kaleessaa birootiin Real Madrid fi Atletico Madrid tapha guyyaa kaleessaa waliin gaggeessaniin Real Madrid 2-1 kan injifatedha. Goolii jalqabaa Rodrigo deeqaa arfaffaa irratti Real Madridiif goolii tokko yoo galchu, taphataan gana 25 lammii Argentina Julian Alvarez deeqaa 32 irratti Atletico Madridiif goolii tokko galchuun walqixa taasisu malee booda irratti Ibrahim Diaz deeqaa 55 irratti Real Madridiif galchuun Real Madrid guyyaa kaleessaa 2-1 injifate. Tapha birootiin Arsenal guyyaa kaleessaa meedaa ofiitiin alatti maluun PSV waliin tapha gaggeessan 7-1 injifate. Gooliiwwan Jureen Timber deeqaa 18 irratti, Nwaner deeqaa 21 irratti, Mikael Merino deeqaa 31 irratti, Martin Odegaard deeqaa 47 irratti fi deeqaa 73 irratti gooliiwwan lama galchee fi Leandro Trossard deeqaa 48 irratti akkasumas Ricardo Calafiori deeqaa 85 irratti galcheen Arsenal guyyaa kaleessaa 7-1 injifachuun gara marsaa ittaanutti carraa darbuusaa kan bal'ifatedha. PSV'n gara marsaa ittaanutti darbuuf yeroo dhufu yookiin immoo guyyaa roobii meedaa Arsenal irratti garaagarummaa goolii 8tiin oliin yoo injifate qofaadha. Garaagarummaa goolii 8tiin ni injifata kan jedhu immoo gaafii keessa kan nama galchudha. Tapha guyyaa kaleessaa birootiin Dortmund fi Looski tapha guyyaa kaleessaa waliin gaggeessaniin tokko walqixaan xumuran. Goolii jalqabaa taphataan gana 23 lammii Jarman Karim Adeyem deeqaa 22 irratti galchuun Dortmund 1-2 dursaa turan. Haa ta'u malee booda irratti taphataan gana 21 lammii Iceland Heraldson deeqaa 68 irratti galchuun tokko walqixaan akka isaan xumuran kan taasisedha. Taphoonni morkii Champions League Awurooppaa guyyaa har'aa itti fufuun taphoonni 4 kan taphatamanidha. Tapha guyyaa har'aatiin Feyenoord fi Inter Milan guyyaa har'aa galgala sa'aatii 2:45 irratti meedaa Feyenoord irratti waliin kan morkatan yoo ta'u, Bayern Munich fi Leverkusenis akkasuma guyyaa har'aa halkan sa'aatii 5 irratti meedaa Bayern Munich irratti waliin kan morkatanidha. Benfica fi Barcelonanis akkasuma guyyaa har'aa halkan sa'aatii 5 irratti meedaa Benfica irratti waliin yoo morkatan, PSG fi Liverpoolis akkasuma guyyaa har'aa halkan sa'aatii 5 irratti meedaa PSG irratti waliin ni morkatu.